Waa takka illee nuun godhamnee eega dhufnee waa takka illee duratti haasa'u jirraa. Ati hoo maal ta'uu feeta? Ani investoraan ta'uu barbaada. Ati maal ta'uu feeta? Anis investoraan ta'uu barbaada jettanii haasa'u suni kana booda hin jirtu jechuudha. Ifiifuu waan zinnaashitti kan nu dhabaa jira jechuu Abiyyiin. Abifaan zinnaashfaan marqaan mana gootu gargaarsa qamadii Ameerika irraa dhaqee marqaa gooti. Kunoo innaayii jechuudha. Taayyeen danda'an hiriira ba'aa jira. Yaaboo maaloo maaloo jechaa jiran jechuudha. Maaloo isinuu isinuu maaloo isinuu maaloo. Mootummaan Ameerikaa Itoophiyaa irratti qoqqobbii diinagdee kaa'uudhaaf qophii barbaachisaa ta'e hunda xumurteetiniin jirti. Ameerikaan gargaarsa Itoophiyaaf gootu qofa osoo hin taane dhiibbaa ishee fayyadamuudhaan gargaarsa dhaabbileen maallaqa addunyaa Itoophiyaadhaaf godhan illee akka dhaaban gochuudhaaf qophii akka xumurte gabaasaaleen garaagaraa gabaasaatiniin jiru. Itoophiyaan waggaa darbe qofa Ameerikaa irraa gargaarsa doolaara biiliyoona takkaa ol argatteetiniin jirti. Itoophiyaan baajata waggaa ishee yeroo qopheessitu gargaarsa Ameerikaa fi dhaabbilee maallaqa adda addaa ilaalcha keessa galchuudhaan baajata baasaa turte. Biyyattiin kun dhiyoo kana liqeen itti baay'atee narraa kaasaa jettee iyyachaa waywaachaa akka turte ni beekama. Kan hundarra nama gaddisiisu garuu Itoophiyaan gargaarsa biyyoonni alaa kennaafii turte qawwee ittiin bitaa fi kaadiree garaagaraa bakka adda addaarraa walitti qabuudhaan ittiin qallabaa turte. Kufaatii isa dippiloomaasii kan amma argaa jirru caalaa kufaatii diinagdee isa dhufuuf jiruutu baay'ee laalessaa fi Itoophiyaadhaaf hammaataadha. Miilana garuu kaadiree fi jala yaatonni abbootiin garaa garaan isaanii qullatuudhaaf deema. Gaafa sana ifatti as bahanii guungumuun isaanii waa hin oolle. Nutis dhagaa afaan keenyee callisiifna. Eeyyeen kan Oromoo ganee Oromoo saamu kan Oromoo nyaatu hin milkaa'u jedhama mitiiree. Waa nyaachuudhaaf OPDU isin irra keessa jirti Itoophiyaarra. Sumuuniin takka illee seenuuf hin teessu. Gaafa Ameerikaan keesse Awurooppaan itti aantee keesse biyyoota Westiidhaa kun hogganni isaanii Ameerikaadha. Ameerikaa jala yaa'an karaa Ameerikaa yaatu. Yoo Ameerikaan fuula guurte Awurooppaan fuula guurte. Eeshiyaan fuula guurte. Yoo Ameerikaan asii kofallte Awurooppaan ni kofalti, Eeshiyaan ni kofalti. Maaliif hogganni addunyaa tanaa ammaan tana diinagdeedhaanis, humna waraanaatiinis, teekinooloojiidhaanis waa hundaanuu biyya Ameerikaaniidhaa tana. Biyya ta'e tana biyya Ameerikaadhaan tana biyyatti ikoonomiidhaan, teekinooloojiidhaan, waraanaan waa hundaan ta addunyaadhaan deemtu tan addunyaan so'aatteetis jala yaatu tan ammaas addunyaan dantaa ikoonomiidhaatiif, dantaa diinagdeedhaatiif, dantaa sadaqaadhaatiif jala yaatus biyya Ameerikaadhaa tan. Gaafa Ameerikaan ikoonomik sankshinii irra keesse Itoophiyaa keessa maaltu hafe kana booda? OPDO'n ifii wal afaan deebitee wal nyaachuudhaatu dhufuudhaaf deemaa jechuudha. OPDO'n ifii wal afaan garagaltee maaliif damoozni hin jiru, gunaan hin jiru, maallaqni saammatanii kintaalaan mana kaatan hin jiru, maallaqni alatti ergatanii manaan jaaratan hin jiru, maallaqni zarafanii ilmaan fiitiin ala barsiisan tokkollee hin jiru. Kanaafuu maal ta'a? Wal afaan deebi'anii wal nyaachuu, wal ganuu, wal garagaluu, wal duubaa wal hamachuu kanaaf dhufuudhaaf ta'a. OPDO keessatti waan kanaatummaan tana uumamuudhaaf ta'a jechuudha. Gaafa wanni akkatti waywaataniif, wanni akkatti wacaniif jarri OPDOdhaa kun hundinuu warra dantaadhaan bitan keessattuu warreen alarraa gale. Keessattuu warreen alarraa, Ameerikarraa, Kanaadarraa, Awuroopparraa galee Itoophiyaa keessa viivaa Abiy jeetaa kun bar Abiy deeggaraniitii miti. Dantaa yoo arkanneedha tanaata iddoo girgirii tana iddoo yoo waa arkannee nuu dabarteedhaaf Ameerikarraa biyya galan, Kaanadarraa biyya galan, Awuroopparraa warri biyya gale kun yoo tanaata iddoo waa butannee, waa saammannee, mootummaa tana maxxannee waa arkanne maaliif OPDUmmaan dantaadhaan walitti hidhaa waan taateef dantaan keenya kana keessa nuuf guutamti waan jiru. Kanaatu alarraa biyyatti galchee jechuudha. Amma gaa warri kun hundi qub tokkoon dhaabbachuu jira. Pilaas kanaa alatti maasii wanni Ameerikaan goote guddaa takka maali? Visa restriction. Visa aangoota Itoophiyaadhaa guutuu akka addunyaarra hin deemne gaafa Ameerikaan viizaa dhoorkatte akkumaan reefuun tan isiniin jedhe. Akkuma reefu isiniin jedhe. Gaafa Ameerikaan viizaa dhoorkatte jarri kun walitti hidhaadha. Addunyaan tun deemtee deemtee goojota keessa galtee jirti walitti hidhaadha. Dantaadhaa walitti hidhaadha. Dantaa walitti fida. Biyyoota addunyaa wal keessa dalagan. Gaafa Ameerikaan viizaa dhoorkite waan Ameerikaa aarsaa yookaan Ameerikaa dallansiisaa Awurooppaan hin gootu. Biyyootan Araballee waan Ameerikaa irraa dantaa qabaniif hin godhan. Gaafa Ameerikaan viizaa dhoorkatte oofishaalii as baatee aangoonni Itoophiyaa tokkolleen achitti keessa jeesanii dalagaadhaa, uummata jeesaadhaa, uummata saamaadhaa biyya keenya ilaaluu hin dandeessanii you cannot come to USA viizaan qaban. Gaafa akkas goote biyyootan kunis itti aanuudhaaf ta'an. Kun maal taate gaamma Itoophiyaan akkuma Eertiriyaadhaa amma 20 fi waa Eertiraan jirtu akkasi qabamanii kaamuudhaaf deemanii jechuudha. Addunyaarra gabbahuun hin jirtu. Afrikaa keessa gabuun jirtu Albashiir. Albashiir Sudaaniidha. Kan ISIS barbaaddu ka osoo Sudaan keessaan bin achuma taa'ee osoo addunyaa takkaan arkin hidhaa hidhaa kophaa keessa taa'ee boodarra maal ta'e amma mana hidhaadhaa jira. Jarri wastiidhaa kun hogguu namaa dalagu suuta siif dalaga. Suutatti siif dalagan. Itoophiyaadhaas wanni mudachuudhaaf deema. Akkas Itoophiyaan hangas takka survive godhuu hin dandeessu. Sudaan gaaza qabdi. Lafa badhaatuu qonnaa qabdi. Siiree biyyoottan wajjin hariiroo qabduutu jira dantaadhaaf warra gaaza irraa bitatu. Itoophiyaan garuu waa takka boqqolloon uummata siidhaa waliin geenye. Siiree mootummaan yoo uummanni waa oomishe waa akka gibira uummata irraa fuudhee jiraata. Mindaan hojjettoota fitiif kafalu gargaarsa alaa dhufu kana, gargaarsa Ameerikaan ergitu kana. Hojjettoonni mootummaadhaa qamadii Ameerikaadhaatii fi zeeta Ameerikaatiin jiraatan. Zeeta Ameerikaa, zeeta Kanadaadhaa, qamadii Kanadaa, qamadii Ameerikaatiin hooggantoonni Abifaan Zinnaashfaan marqaan mana gootu gargaarsa qamadii Ameerikaa irraa dhaqee marqaa gooti. Kana ta'uu baannaan they cannot survive. Arra kana hundaatu Itoophiyaa irraa dhaabbachuudhaaf deema. Kan hundaa irraa dhaabbate bilee irraa dhaabbate. Kana hundaatu guutumatti irraa dhaabbate jechuudha. Kanaafiin OPDO'n wal afaan deebitee wal nyaachuudhaaf teessu. Warri garaan bal'atee hokkeen tun bal'attee maaliin if guunna jee ala kanarraa biyyatti gale faan arraan tana balaa lamaatti bu'e. Musiibaa lamaatu itti bu'e. Musiibaa lama. Doolaarri isaan kajeelanii ala kanatti dalagatanii hirkachuu dadhabanii kajeelanii biyya galan addunyaan irraa qax goote irraa dhaabde taakka ja'a. Yaa warra asii fiigee biyya gale. Addunyaan doolaara qax gootee kana booda baankii Itoophiyaa keessa doolaarri seenuudhaaf hin taa'u, yiiroon seenuudhaaf hin teessu. Reyaaliin nu shakkiidha. Lamada, walii warri asirraa achi galtanii mootummaadhaan wajjin dalagaadhaa jirtan recordiin keessan hundi qabamaadhaa jira. Warri mootummaadhaaf dareettanii warri filmaataaf fideettan recordiin keessan qabamaadhaa jira. Ragaa waan isin post gootan, waan isin haasoftan wajjin qabamee jira. Mootummaa isin keessaa deemtanitti wanni kun gabaafamaa jechuudha. Visa restrictionii, visa ban Ameerikaan goote, addunyaan faana buutee yoo ban goote, isin balaa lamaatu isin bu'e jechuudha. Viizaa dhabuudhaa fi maybe lammummaan teessanillee under threat. Sadaffaa ta maallaqaati jechuudha. Balaa gurguddoo tanaatu isinitti bu'ee jechuudha. OPDO biyya keessaa dhiisa. OPDOn biyya keessa wal nyaachaatti nu jiraatti. Wal nyaachaadhaa, foon walii nyaachaadhaa, foon uummataa nyaachaadhaa jiraachuu hin danda'u. Garuu warri ala kanaa maallaqa kajeelee biyya galee, warri maallaqaaf biyya galtan, warri nuti waa takka illee nuun godhamnee eega dhufnee waa takka illee akkamatti haasa'u jirraa, yoo nu godhees wulumaa gartee awwalii fuuldura investoraan ta'uu barbaada. Ati hoo maal ta'uu feeta? Ani investoraan ta'uu barbaada. Ati maal ta'uu feeta? Anis investoraan ta'uu barbaada jettanii haasa'u suni kana booda wanni invest gootan dachiin fudhannee gurgurannee ji'a tokkoon irra ijaarannee ji'a tokkoon akkas gootan hin jirtu jechuudha. Maaliif? Hugguu dubbiin jabaatte namuu ija tafii qabata. Sigalee gaafa gargaarsi alaa qat je gaafa dachiin tun goggoyde OPDOnis tiyyaan na baasiidha malee warra alaa dhufe koottaa mee lafa tana fudhaa gurguradhaa, koottaa akkas godhaan hin jirtu. Dubbiin sigalee warra alaa galtan. Hogguu dubbiin jabaatte namuu ija tafii qabata. Maallaqa barbaada, doolaara barbaada alaa galtan. Duraan Abiy Ahmad sobeet isin galchee baatitti doolaar 6,000 isin kennaa, koottaadhaa warra alaa dhufe kuni biyya keessatti guu dhufe qeeroo biyyaa nurraa qabbaneessuu dandeessanii, kunoo warri alaa dhufee dhufee nu deeggaraa jiraa jenneeti gartee isin gartee wanta jennaa jenneeti isin galchan. Doolaarri sun dhaabbannaan turte, dhaabe sun long time dhaabbannaan, lakki obsaa, lafa isin kennina gartee lafa gurgurattanii yoo maal lafaan qabaanne lafa isin kenneeti ji'a tokko gurgurattanii ji'a tokkoon irra ijaarrattanii san boodaan investora isin goonaa obsaadhaa jamtan. Amma santu hanqate. Rabbiin ol ta'e musiibaa akkanaa tana namatti hin buusin. Musiibaa akka isinitti buute. OPDO biyya keessaa musiibaa lamaa itti bu'e. OPDO ala kanarraa biyya galtee garaadhaa jecha dhiiga uummata isaanii haganna qabu nuti investora taanaadhaa biyya teessu balaa sadii isin jechuudha. Balaa sadi. Kana booda aangoonni Itoophiyaadhaa addunyaa tana keessa sossoohuu hin danda'an. Abiy akkuma Albashiir ta'e. Abiy Ahmad akkuma Gadaafiidhaa ta'e. Abiy Ahmad akkuma Saadaam Hussein ta'e. Takka kana booda Itoophiyaa keessaa as baanaan Jibuutii miila keenyaan achi qaban. Itoophiyaa keessaa bahee Keeniyaa miila keenyaan Abiy Ahmad achi qaban. Itoophiyaa keessaa bahee ollaa san Sudaan miila keenyaan achi qaban. Kana booda bakka takka dhaquu hin danda'u. Bakka takka sossoohuu hin danda'u jechuudha. Akkasuma aangoonni isaa akkas ta'uudhaa ta'an. Imbaasileen Itoophiyaadhaa addunyaarra bakka hundaa cufamuudhaaf teessi. Hedduu takkan gammadee. Dura dursoon Abiyoot Kaasaayee xamanjarratti jechuu. Kunoo kana booda Abiyyiin karaa itti ba'u hin qabu. Qonti qab godhamee qab godhanii qabdee jirti jechuu Ameerikaan. Balaw tana nuti ka barbaannu jechuu. Akkanatti akkana gudii dalagame Abiyyiin maallaqummaan inni fudhatus hin jiru maallaqa hattuu isaaf isa jala deddeemtee dalaguuf niiraa kennuu miti. Ifiifuu waan zinnaashitti kennu dhabaa jira jechuu Abiyyiin. Waan zinnaash nyaachisuu dhabee jira Abiyyiin saaxanatti jechuu. Akkana kun olaal hojii jechuun akkana saniifi ammallee ijoolleen qeerroon biyya alaa jirtan ijoolleen biyya alaa jirtan sa'a ammaa kanatti illee usuu hin qabdani jechuu. Lafaa kaatanii mootummaa Ameerikaa bira dhaabbachuu qabdan. Down down Abiyyi jechuudhaan lafaa ka'uu qabdan sa'a ammaa kanatti jechuu. Amma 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 hundi keessanii warri biyya alaa jirtan guututti jechuu lafaa ka'atii injifannoo teenya galmaan geenya jechuu. Injifannoon teenya teenyuma jechuu. Saniifuu injifannoo keenya galmaan geenya Abiyyi maaqamni irra darbame Abiyyiin Ameerikaan hook hook gootee qabdee jirti jechuudha. Bakka dheengadda baan alaabaa Ameerikaa ni gubna jaaniiti hiriira baana jaanii karaa hundaanuu hiriira baana jaanii namni 200 qofa kan hiriira hin baane namni dirqamaan jechuu. Abiyyiin akka ta'u dhabee jira. Kunu akkana kunu haqni Oromoo akkana nama gooti. Kaardiin inni mircaadhaa fi mircoo jee deddeemu hundi kunoo akkatti woboon qabdee gubaa jirti jechuudha. Karaa itti deemu hin qabu Abiyyiin. Injifannoon kan uummata Oromooti waan ta'eef lafaa kaati qabsoo teessan cimsaa jechuudha. Duraan wanni inni yaade ilmaan Oromoo ajjeesee ilmaan Oromoo fixee Oromiyaa keessaa na ariite karaa biyya alaa deemeetiin nagayaan jiraadhaa jee yaade. Garuu biyya alaatis nagayaan jiraachuu hin dandeenye. Kunootu qabanii jiran. Mootummaan addunyaadha. Ameerikaa jechuun biyya guddoo addunyaati. Ameerikaan itti kaate jechuun qaalicha kanatti addunyaa cufaatu isa qabee jira jechuu. Niirummaan inni duraan hatee asiif asiin kadhatee akkana kadhatu ture hundi qabamee jira wanni hundi jalaa jechuu. Harkatti deebi'amee jira. Wanni hundinuu waan garaa isatti nyaatu dhaba. Suudaan deemu akkasi. As dhufu akkas bikkuma inni nageenya itti harkatu hin jiru Abiyyiin. Baxaam itti na asaazantanii jirtan. Yaa OPDO akkatti cabuu keessaniif akkatti kombolchaa ta'uu keessanii baxaam itti na asaazantanii hedduu takkan wanni dubbadhu hin jiru. Mee akkam taatamme ampooliin keessan akkanatti cabuudhaaf baxaam itti na gaddisiise dhugaa. Abiyyiin fannifamuu deema jechuudha. Amma wanni isinii himu dhufe Abiyyi guyyaa fannifamuu guyyaa lakkaawwataa isin hundi keessanuu guyyaa lakkaawwadhaa guyyaa Abiyyiin itti fannifamu. Namni Oromoo nyaatee namni Oromoo gatee numa salphata malee yoomillee ta'u hin milkaa'uuf jee jira abbaan keenya jechuudha. Yoomillee ta'u Abiyyiin hin milkaa'uuf bikka fedhe deemu asiin seenu achiin seenu bafisum jireenyi isaatu jireenya biyya bulchuu dhiisaati. Jireenya jaartii hojii hin milkoofne jaartiin isaatu jalaa baduu deemti. Maaliif biyya isii nageenya itti harkattu hin jiru jechuudha. Bikka hunda deemu zinnaash mataa keessanii dhaan Abiyyi mataa keessanii dhaan ilmoo isii mataa keessanii dhaan Abiyyiin akkana jireenyummaan isaatu baxaabaxamee jira. Kunoo naayii jechuudha. Taayyeen danda'an hiriira ba'aa jira. Taayyee danda'an hiriira ganda keessa nama yaaboo nutti dirmaddaa yaaboo nutti dirmaddaa yaa Oromoo nutti dirmaddaa yaa Oromoo nutti dirmaddaa ara nutti dirmaddaa rabbuma sodaadhaati jaanii akkatti jechuu rabbii kadhatu akka nu kadhatu jira nutti dirmaddaa yaa maakii teenya yaaboo nutti dirmaddu yaa xiqqoo teenya ati barni gowwoomte yaaboo nuuf sagalee ta'e yaaboo nuuf ta'e ni dogongorre ni maarree taane ja'a akka keessaan jechuu ijoollee laayifii gubbatii uummata isaaniitiif sagalee ta'an akkatti biltsiginnaan nutti ergitiin isin jennaayii jechuu yaaboo nu maddii dhaabbadhaa yaaboo qeerroo biyya alaa nutti hin kaasina yoo qeerroon biyya alaa nutti kaate nuti nurraa dhumatte yaaboo nu dirmadha yaaboo maaloo maaloo jechaa jiran jechuu maaloo isinuu maaloo isinuu maaloo haa isinuu maaloo haay isinuu maaloo isinii maali kanatti akkana injifannoon teenya akkana galmaan keenya jechuu nan kadhatiin haa dhuftanii keessaan Abiyyi kana jira harka dadha'u jiraaf warra harka dadha'u kanaatu Abiyyi ija isaa akka namni arguuf akka namni jala dudduugodhaa jirtan bar isinii bar sila Abiyyiin arraa miti harka nuti darbine Abiyyiin bar tura cabee bar isintu afaan keessan walitti qabatanii hudduu keessaniif afaan keessan walitti qabachuu wallaaltanii asii gabbaatanii Abiyyi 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 iyyitanii Abiyyiif garaa bantanii akkatti wanni guutuun Abiyyiin gudii isin dalagere amma isa abbaa keessanii deemtan dhiiga ilmaan Oromoo meeqaa dhume boo Abiyyiin eegaa aangoo irratti bee dhiiga ilmaan Oromoo meeqa fixe meeqa ganna hayyoota meeqa boochisee boo Haadholee meeqa boochise, abboolee meeqa boochise, nama meeqa jechuu garaa keessa dhalaa ulfa qabdullee garaa keessa dhahaniiti ilmoo hunda raabaasaa ture Abiyyiin jechuu. Abiyyi jechuun namaa miti, addunyaa irratti saqqalamuu deema. Mee haasan daaboo fudduu daaboon eessa dhaquu deemta mee amma? Laata abbaash liggabii nosti. Isiniif kafalamee akkanatti akka saree maraatteetti ummata du'aa jiru kana hin duune yaa kijibtoota yaa girrisaa jettan. Girrisaan dhiira. Girrisaan jabaadha. Girrisaan abbaa fedhe jaala. Girrisaan wandi nama. Girrisaa kamaannim balxaan. Indee maal taatan kana fudhadhaa. Girrisaan sammuu qaba. Girrisaan waan isaa beeka. Girrisaan oromummaa isatti boona. Girrisaan eenyummaa isatti boona. Girrisaan waan isaa qaba. Girrisaan biyya isarratti falmata. Girrisaan lafa isarratti falmata. Girrisaan jabaadha. Girrisaan abbaa fedhe caala. Girrisnee kun asiin geenyee jira mootummaa. Akka qabnee jechuun qastii akka qabneeti asiin geenyee jira. Nu biratti hattuu akka taatan ni beekna. Garuu addunyaan hattuummina keessanii fi akka hantuutatti gisee akka seentan qabgootee akkatti isin qabdedha. Zigaan itti yaasaa jiru. Akkatti akka qabamee laala biyyi akkatti qabameeti taa'aa jira kun olaan. Numaatu baandiraa gubne, alaabaa Ameerikaa gubne ittanii fidan, dubbii itti fidna. Warra addaa hojii dubbii itti fidna. Isin bara hin qaanfatanii akka Xaaliyaanii baasneetti Ameerikaa Ameerikatti rasaasa dhoofnettanii dubbii biraa itti fidna, isin hin qaanfatanii. Ammas Ameerikaa guddoo addunyaa sodaattu wajjin qawwee lakkaawwadhettee Abiyyi hin maraatin. Dhugaa rabbiitiin siin jaa, hin maraatin. Achitti kana rakkoon handee Jawaar kana booda nutiitu hulaa akka gabbanee jechuu akka booksiin ta'u miilaan ta'u bannee abbaa keenyarraa hulaa banneeti. Yaa Jawaar Mohammad, kottu gabbaye, habiibii albii, gabbaa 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 sammoota qeerroon simannaa. Jawaar keenya baga dhufte, yaa Jawaar keenya baga dhufte, yaa Jawaar keenya baga dhufte, Jawaar keenya jedha. Yaa Jawaar habiibi, yaa Jawaar qalbii, yaa Jawaar kiyya, Jawaar wandimee, Jawaar abbaa kee akkana gaabu injifannooti. Wanni har'a na gammad wallaahi iyyuuf hin deemu, bakka gammadeetiin jira jechuudha. Ijoolleen teenya biyya alatti ala bultee bar. Ala bultee iyyaa oolte, "Free Jawaar Mohammad, down down Abiy, down down Abiy" jaanii sagaleen isaanii hanqa fannaafattu. Diyaaspooraan biyya alaa hanqa sagaleen isaanii akkana jettutti hanqa lallaafatanitti sagaleen isaanii iyyan bar. Kunoo galmi isaanii har'a galmaan ga'ee jira. Galmaan geessanii jirtan kaayyoo keessan. Akkana jechuun Oromoo jechuun akkana, waan irratti abdii, waan irratti amantan, waan irra jirtan karaa qabadhaati. Gizee hunda waniin isin ni dhaamu ni injifanna, injifannoo keessan ni beektan. Wanna san karaa keessan qabadhaati numa deemaa isilaan. Wallaahi wabillaahi ni injifanna. Abiyyi baadoo honoal, bakka Abiyyiin akkanatti geemiin isaa akkanatti hafee jira.